guyyaa irraatiin dhimma yeroo Oromoof Oromiyaa sochii waraana bilisummaa Oromoo WBO akeekii fi galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa gaaffilee jedhanii fi qabxiilee biroo kaasuun itti-aanaa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Zoonii Lixa Shaggar Jaal Jirranus waliin marii gabaabaa tolfannee fi haala hawaasni Oromoo Lixa Oromiyaa Ona Begii mudataa jiru irrattis odeessa Oromticha Ona Begii tokkorraa argannetu sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Turtiin keessan hagamaa'ii kurfii keenyaatti nu faana haa ta'uuf isan hawwataa. Dursa marii itti-aanaa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Zoonii Giddu-galaa Lixa Shaggar waliin tolfanne isiniif dhiyeessuun saganticha saaqannaa itti dhiyaadha. Miseensa waraana bilisummaa Oromoo WBO fi ajajaa waraana bilisummaa Oromoodha. Egaa ani dubbaturra sumarraa tola waan ta'eef giddugaleessa Oromiyaadha. Gara kamitti kan isin socho'aa jirtanii? Ga'een hojii kee maali? Maqaan kees eenyu akka jedhamu atummaan dhaggeeffattoota keenyaaf ibsiitii gara marii keenyaatti seenna. Waraanni Jaal Jirranus naa jedhanii maqaan keessaa jiru giddugaleessa Oromiyaa aanaa Giddu-gala keessa. Itti-aanaa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo giddugaleessa Oromiyaa Lixa Shaggarii jechuudha. Hayyee ulfaadhu Jaal Jirranus. Egaa akkuma liinuu quba qabnu waraanni bilisummaa Oromoo WBOdha. Ganna sadan kana yeroo qabsoon bilisummaa Oromoo injifannoon xumurameera. Waraanni bilisummaa Oromoo hin barbaachisu jedhamee duulli waraana bilisummaa Oromoo WBO hiikkachiisuuf gaggeeffamaa turettis lakkisaa hin xumuramne. Sichi karaaf baay'eetu nu fuuldura jira jechuun cichoomnaan dhaabbattanii aftanii arra dhugaan keessan ba'e hawaasni Oromooyyuu dhugaa sana bareegaa arra furmaanni WBO qofaa jechaa jira. Gama biraatiin ammoo sochiin diinaas akkasuma jabaateedha jira. Attam sochiin waraana bilisummaa Oromoo WBOdha keessumaa honoota godina Lixa Shaggar kanneen akka Gindabarat, Abuunaa Gindabarat, Cobii fi naannoo sanatti tarkaanfii boonsaa waraanni bilisummaa Oromoo fudhachaa akka jirutu himama. Gara magaalotaatti immoo miidhaanis hawaasarra ga'aa akka jirudha kan dhaga'amu karaa hidhattoota mootummaa Koloneel Abiy. Attamitti jirtu? Maal keessa jira waraanni bilisummaa Oromoo Lixa Shaggar? Waraanni bilisummaa Oromoo kana dura ijaaruu irra turre ammoo ammaan sanatti of ijaarree xumuree yeroon kun yeroo itti hiikkanne galuu osoo hin taane yeroo itti diina haleeludha jechuudha. Ammaan sana diina haleeluu jirra malee yeroo itti hiikkanne galuuf yookaan hidhannoo keenya akka uummanni Oromoo ofii luka duwwaa deemee ofii deela dheebote qawwee fuudhinutti yeroo itti mootummaa kennine galloota hin taane yeroo itti uummata Oromoo qeerroof qarree warreen hidhanne dabalee ijaarri hidhachiisne lolchiisnu malee yeroon kun yeroo itti meeshaa keenya diinatti kennine gallu miti jechuudha. Hayyee horii bula akka odeessa gama garaagaraan dhageenyutti miseensonni waraana bilisummaa Oromoo Lixa Shaggar keessa socho'anii gandeen onoota Lixa Shaggar hedduu dhuunfatee akka jiru ammoo loltoonni Koloneel Abiy gara magaalaatti deebi'uudhaan hawaasa Oromoo magaalaa keessa jiru miidhaa akka jirantu himama. Meesa kanarraa nu himi haala qabatamaa achi jiru. Sirruma yeroo ammaa kanatti nuti barbaade aleelaa jira malee ishiin barbaade hin jirtu jechuun nuti barbaade bakka hin jirtutti lolutti jira. Ammoo ishiin xiyyeeffannoo ishiin guddaan uummata Oromoo agarte barbaade miidhuu malee nuyi miti jechuudha. Uummata Oromoo warreen magaalaa keessa jiran barattoota kana warreen akkasii irratti xiyyeeffatu abbootii qabeenya keessumaa aanaa Gindabarat magaalaa kaachii keessatti xiyyeeffannoon isaanii abbootii qabeenya baay'ee fidanii dararaa jiranii jechuudha. Maaliin kashanee dhufta ka jedhanii dararuu jiranii jechuudha. Abbootiin qabeenya sunillee baay'een isaanii kan nuti dhuunfaa ta'u kan nuti hin dhufin qabamanii dararamutti jiru jechuudha. Ammaan kana abbootiin konkolaataa baay'een isaanii waajjira poolisii jiranii jechuudha. Mana hidhaa jiranii baay'een isa konkolaataan kan ammaan kana hidhamee hojiin ala ta'ee jirullee hedduutu jira jechuudha. Dhugaadha. Gandeen akkasumas magaalota godina Shawaa Lixaa Ona Gindabarat hedduu keessaa hawaasa Oromoo guuranii magaalaa kaachisitti hidhanii akka jiran warreen hidhamanii jiran kana keessaa namni 300 mankuusaa midhaanii kabara dargii tokkotti hidhamanii achi keessatti dhukkuba garaagaraaf illee saaxilamanii akka jiran akka waliigalaatti ammoo Oromoonni Ona Gindabarat keessaa qabamanii hidhamanii jiran nama 1,000 olillee akka ta'anidha. Erga filannoo sammuu abbootiin qabeenyaa Oromoo jajjaboo ta'anii kan hawaasaaf bakka garaagaraarraa dhiyeessan namoonni 3 hidhamuutu himama. Mee bal'ina isaa kanarra nu ba'i.
abbootiin qabeenyaa warreen uummata Oromootiif wantoota garaagaraa waan akka zayitii, sukkaara, wantoota garaagaraa warreen rabsan guutummaan isaanii qabamanii mana hidhaatti dararamaa jiran jechuudha. Amma uummanni aanaa kana baay'een isaa qotatee bulaadha. Kan inni qotatee bululleen gammoojjiidha jechuudha. Silaa uummanni Oromoo aanaa kana keessa jiru kan inni waa argachuu danda'u isaan irra ture. Isaanuma akka jiranitti mana hidhaa jirani. Mana hidhaa keessatti dararamaa jiranii. Uummanni Oromooillee sababa isaan sun qabamanii jechuudha. Uummanni Oromoo guddoo rakkachuu jira jechuudha. Isaan sun mana hidhaa keessatti dararamaa guddaan irra gahaa jira. Irra gahaallee ture. Ammallee xiyyeeffannoon isaanii guddaan abbootii qabeenyaa irratti jechuudha. Abbootii qabeenyaa sana uummata Oromoo irraa hidhanii kan isaanii shaanees galaa dhiyeessitu, daakuu maalii gootu, zayitii diversituu fi sukkaara akkas gootu. Ammoo karaa sana karaa akka jiru otoo hin taane uummata Oromooti. Uummanni Oromoo warreen bahaarra hojjetatanii jiraatan lafa sanarraa dhiyeeffachuu qaban ammaan sana akkatti waa dhiyeeffatan dhabani. Ammallee dhiisee qofaa jedhanii uummata keessaa warreen kana dura badii garaagaraa hojjechaa turan baqatanii magaalaatti galanii ammallee sana warra sana qofaa miti warreen duriyyoota magaalaa keessa walii qabanii manaa irraa fuudhanii leenjisanii saakaataa wantoota duubatti hafaa kanatti kennan inni kaan uummata Oromoo hin reeba inni kaan hin qaba akkuma barbaade gata jibba dhuunfaa duraanillee irraa yoo qabaate qabee mana hidhatti darbata waan gaafii maalii jira wanni seera jira wanni tokko hin jiru uummanni Oromoo akka malee kan dararamaa jiru ana kana keessatti qotatee bulaa fi abbootii qabeenyaati jechuudha. Hayyee akkuma jalqabayyuu tuqee ture gandeen hona gindabaratti irra jireessi inumaa hunda jechuun bifa danda'amuun waraana bilisummaa Oromootu dhuunfatee jira. Caasaan mootummaa Koloneel Abiyyi guutuutti diigamee jira. Bakka humni kun jiru bakka inni itti hawaasas dararu magaalota keessaa jedhama. Magaalaa akka Kaachis kan isaan amma qotee bulaa Oromoo baadiyyaadhaa abbootii qabeenyaa Oromoodhaa bakka jiru guuranii itti hidhanii dararaa jiran kan waraanni bilisummaa Oromoodhaa seenee humna kan achi keessatti rukutee warroota hidhamanii jiran kana bilisa baasuu hin danda'u laata moo gaagaama hawaasaaf jettaniitu kan isin gara sanatti hin tarkaanfatin jalqaba irratti odeessi waraanni bilisummaa Oromoodhaa lixa shaggar hona gindabarat keessaa gandeen hunda dhuunfateera caasaan mootummaas diigameera jedhu kun dhugaadhaa? Sirruma mootummaan guutuutti caasaan mootummaa waan jedhan ana gindabarat keessatti akka hin jiru jechuudha. Isheen argaatanii ishii warreen hafe baqattee kaatti magaalaatti galte achitti hidhatte achi uummata darratte. Ammoo nuti sana seenne diiguu hin dandeenya jechuudha. Mootummaa aanaa sana hin dhuunfanne. Ammoo sana yoo dhuunfanne uummanni guutuma guutuutti gaaga'ama keessa akka galuu fi akka miidhamu waan beeknuuf kanaaf xiqqoo tokko irraa kutanne malee nus warra sana achi keessa seenne dhuunfachuuf illee warra sana achi keessa baasuuf illee muuxannootti qabna leenjis gahaatti qabna jechuudha. Ammoo gaaga'amsa uummata irra ga'u ilaalee xiqqoo tokko duubatti of qabnee jirra. Hayyee horii bulii akkuma waliin quba qabnu gaa Koloneel Abiyyi takkaa'uu mootummaan bilisiginnaa amma jedhu kun kan sirna miiliki leellisu gocha ammeenyaa miilikii ol kan hawaasa Oromoo irratti dalagaa jiruuf warri TPLF abbaa fi ilmaa kan isaan irratti wal dhabanis ammoo aangoo fi qabeenya Oromoo saamuudha. Haa ta'uti warri TPLF baatilee 7-8 darban keessatti lolatanii kara dippiloomaasiidhaas warri isaanii warri biyya ambaa jiran hiyyanii addunyaanuu dirmattee fi dhumarratti loltoota Koloneel Abiyyi guutummaatti lafa Tigraay keessaa baafteetti. Gama biraan akka Oromootti Oromoonni jaarraa tokko oliif gabrummaa jara ture waraanni bilisummaa Oromoo erga bilisummaa Oromoo dhaabbate qabsoodhumatti ture. Haa ta'uti burjaajii kara ayyootaa hooggantoota jaarmiyaa siyaasaa fi waan garaagaraan dhufuun galmi qabsoo bilisummaa Oromoo gufataadhuma arra ga'ee arras wooboon aarsaa lubbuu fi qaamaadhaa Oromoof Oromiyaaf kennaa jira. Kanaaf mee waraanni bilisummaa Oromoo jabaatee guutuu Oromiyaadhaa akka dhuunfatuu fi sila akka hawaasaatti hawaasa Oromoo irraa maaltu eegama? Oromoon uummanni kitila takkaa'u miiliyoona 50-60tti lakkaa'amu kun aga yoomiitti gidirfama mee dhimma woboo jabeessuu irratti dirqama hawaasaa irratti waan jettu yoo qabaatte? Uummanni Tigraay qabeenyaan illee hin taananii baay'inaan illee nu caalee miti jechuudha. Ammoo tokkummaan nu caaleetti jira jechuudha. Amma uummanni Oromoo sila osoo wallee osoo tokkummaa qabaatee yeroo tokko cufte daandii irratti ba'ee saakuma isheen fudhatu jechuudha uummanni Oromoo bilisoomu. Ammoo waan isa rakkisu waan argeetti yookaan tokkummaa dhabeessaa jechuudha. Sun immoo maalirraan ka'ee inni tokko waan biraa odeessa inni tokko waan biraa odeessaa jechuudha. Sanarraani warruma beekota jedhan warruma akkasii kanaa jechuudha. Warruma kana dura warra qawwee hidhatee warra hiikaa ture warruma santu gurgurtaa itti uumaa ture itti uumaallee jira jechuudha. Maalee sila osoo uummanni keenya tokko ta'e osoo uummanni keenya inni hidhatii yoo fedhe harka duwwaa daandii irratti ba'e mootummaa kana sakoondishan keessatti aangoo irra buusuu hin danda'a jechuudha. Kanaaf ammallee
waannan jedhu uummata Oromootiif waannan ta'amu yoo jiraate tokkummaan wal dhaga'e kanaan booda tokkoon tokko bilisummaan argachuu danda'u kan jiru yoo jiraate karaa waraana bilisummaa Oromoo qofa sana jabeessee hubate kallattii waraana bilisummaa Oromootiin waan isarraa eegamu ajajjallee yoo ta'e hooggansa waraana bilisummaa Oromoo irraa fudhate waan isa kennamu kallattii waraana bilisummaa Oromootiin jabeesse waan itti kenname hundaayyuu dirqama sabaatee waraana bilisummaa Oromoo utubate waliin yoo hiriire bilisummaan uummata Oromoo hamma uummata Tigraay waan nuti jabatu takkalleen hin jirtu jechuudha. Hayyeegaa dhugaadha tokkummaan murteessaadha. Amma warri Tigraay kun jaarmiyaa TPLF kan nu arginu ka ture sanaan ala jaarmiyaa sanaan ala 2-3 illee qabu jedhu. Dhimma Tigraayiif Tigree irratti ammoo tokkummaa jabaa qabu yeroo rakkoon isaan mudatetti walitti dhufan waan qabsaa'aniif beeku. Akka Oromootti yeroo deebinu warri ayyoota jedhaman jaarmiyaan siyaasaa Oromoo garaagaraa Itoophiyaan impaayera afaan qawween ijaaramte ta'u osoo beekanii ammoo impaayera addunyaa irraa akka hin dimokiraatofne osoo beekanii waa'ee impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuu waa'ee qabsoo karaa nagaa haasa'uu keessumaa aarsaa guddaa warraaqsa bara 2014-15-18tti hawaasni Oromoo bal'aan itti hirmaate aarsaa guddaas itti baase 2018 akka gufatu kan taasise dhimma impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuudhaa ayyootaan qaama garaagaraan awweenfameen walqabateetu qabsoon kun gufate. Koloneel Abiy abashoonni akka isaan guddifatan osoo beekamuu galmiif kaayyoon akeekni qabsoo bilisummaa Oromoo qabatee hundaa'e biyya Oromiyaa walaboomsuuf uummata Oromoo bilisoomsuu ta'uun osoo beekamu waa'ee impaayera Itoophiyaa san awweensuutu Oromoo deebisee gabrummaa hin malletti kuffisee aarsaa dabalataaf arrallee saaxilee jira. Isa kanaaf tokkummaa Oromummaatti dabalataanii akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo irratti illee Oromoon yoo wal dhagee sanaaf qabsaa'e tarii galmi qabsoo bilisummaa Oromoo kun as gabaabbachuu danda'a. Wooboon hawaasni Oromoo bal'aan kan inni irra dhiiga dhangalaasaa jiruuf lafee itti cabaa jiru impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuu moo biyya Oromiyaa walaboomsuufi. Hiree murteeffannaa uummata Oromoo mirkaneessee Oromiyaa walaba ijaaruufi malee waan Itoophiyaa tokkoomsuuf hojjetu takka hin jiru jechuudha. Oromiyaa walaba qofaatti baasee hiree murteeffannaa uummata Oromoo mirkaneessee mootummaa mataa ishee of dandeessu ijaarrate uummanni Oromoo tokko ta'e akka ittiin jiraatuuf. Kanaaf tokkummaa Oromummaan wal jabeeffachuu irratti dabalataan dhimma akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo irratti tokkummaan falmachuu irratti maal dhaamta hawaasa Oromoof? Uummanni Oromoo kallattii biraan bilisummaan akka hin jirre beekee tokkoon tokko qawwee qofa akka ta'e itti amanee waraana bilisummaa Oromoo kallattii danda'e kamiin cina dhaabbachuu deeggaru gargaaruu fi qeerroo fi qarreen warreen kanaan dura harka duwwaa dhagaa darbachaa turan qallamaan lolaa turan ammaan tana kallattii isaaniitiin waraana bilisummaa bakka jiru hundatti itti dabalamee qawwee hidhatanii akka lolan uummanni Oromoo bakka jiru hundarraa biyya Oromoo kan ta'e kaamee nyaachisuu dhiisuu, obaasuu dhiisuu fi odeessa kennuu fi dhiisuu irraa bakachuu kallattii hundaan diina Oromoo kana kokkee qabee yoo ta'e uummanni Oromoo yeroo dhiyoo keessatti bilisummaa isaa gonfachuu danda'a jechuudha. Qeerroo qarreen magaalaa jiran kaamiyyuu kallattiin gara keenyatti deebi'an akka hidhatan namoo hidhachiisee lolchiisuuf daldala sirra kamiyyuu banaadha. Kallattii danda'an kamiin gara keenyatti akka baqatan saantatiin isa guddaa. Hayyeegaa marii keenya gara xumuraatti geessinaa osoo hin obbaafne duragaa kan uummata Oromoo hijibbaachise OPDOdhuma ganna 30 dura warri TPLF hundeessiteedha. Arras magaalaattis haa ta'u baadiyaatti kan Oromoo hijibbaachisaaf obbaasaa jiru OPDO makaleessaati. Basaastuudhuma kaleessaati. Gama biraatiin raayyaa ittisa biyyaa impaayera Itoophiyaa keessa ta'u poolisa keessa ta'u qaamni bobba'ee bosa kan ta'u kun irra jireessi Oromoodha. Warra akkasiin maal jetta maal dhaamta dhumarratti ammoo hawaasa Oromoo bal'aaf waan dhaamtu waan Oromoon dhaga'uu qabaa ittan dabala jettu akka itti dabaltu asumaan hiree sii kenneera. Meeshaa humna raayyaa ittisa biyyaa kan itti gargaaran qaama mootummaa ta'anii gama diinaa baatanii deeman kaamiyyuu yeroon gara keenyatti dhufanii uummata isaaniif dhaabbatan uummata isaaniif hojjetan yeroo ammoo waan ta'eef gara keenyatti akka isaan deebi'an waamicha gochuuf jirra jechuudha. Yoo kana hin dhaga'uun akkuma warra Tigraay keessatti miidhamni isaaniillee kallattiin daawwatanii hafee sana isaanillee qilleensa irratti hafuu jechuudha. Warreen qawwees baatan haa ta'u qawwee osoo hin baatin mootummaa kana deeggaraa jiran kallattiin gara keenya akka dhufan waamicha isaaniif dabarsinaa jechuudha.
Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo mariin dhimma yeroo Oromoof Oromiyaa sochii waraana bilisummaa Oromoo WBO fi dhimma akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoodhaa giddugaleessa godhatuun itti-aanaa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa Lixa Shaggar Jaal Jirranus waliin tolfanne armarratti obbeera. Jaal Jirranusiin maqaa dhaggeeffattoota keenyaan irra deebinee galatoomfataa. Muuziqaa ce'umsaa kana booda immoo haalamtuu yeroo ammaatti hawaasni Oromoo Lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa Ona Begiidhaa mudataa jiran qoratuuf gara Ona Begiitti bilbiluun odeessa guutuu Oromticha tokkorraa argannisaniif dhiyeessinaa itti dhiyaadha. Hawaasni Oromoo godina Wallagga Lixaa Ona Begii akkuma gannoottan sadan kanaarrallee dararamaa jira. Hedduunis hidhamanii jiru. Gara Koboris Begiitti fidamanii hidhamaa jiru jedhama. Haaluma waliigalaa keessa jirtan sinirraa odeeffadheen Oromoo dhageessisaaf sinii bilbile. Uummanni Oromoo Lixa Wallaggaarra jiru dararaa fi ari'amaa fi ajjeechaan illee garmalee kan irratti raawwachaa jirudha. Sagaagalummaan illee akkasuma kan wayyaanee yookaan immoo katiitti illee fiduwaa uummata addunyaallee afarsaa jira maleessaa fi har'a shamarran keenya aanaa Begii waajjira buusii magaalaa Begii keessatti hidhamanii roorroo garaagaraa kan irratti godhamaa jiru. Ji'a sadii kan hidhamanii ji'a afurii kan hidhamanii har'a kan waggaawwii keessa bitee jiru hangarraatti darara guddaa keessa jiru. Mee eessatti raawwataa jira gudeeddaan kuni? Gudeeddaan magaalaa Begii irraati naannoo Sheeraa Qaamaatti mucaa durbaa tokko irratti kan raawwate uummanni Oromoo kuma qabaa uummanni hundumtus kuma qabaa. Akkuma kana immoo magaalaa Begii keessatti harmootiin seeraan ala qabamanii hidhamanii darara gurgurtaan irra jiranii maqaa isaaniillee nama tokko miidhamuu danda'a. Tolemee maqaa isaanii nuufdhaa kan Begiitti gudeeddaan raawwate kun hawaasa qotee bulaa walitti qabanii maatiidhuma duratti waajjira gandaatti galchanii gudeedan isa jedhanii sanallee yoo sana teerra nuu deebitu jalqaba hawwan Oromoo hidhamanii jiran maqaa isaanii nutti himaa. Ayyee mucaan magaalaa Begii irraati naannoo Shaggar Sheeraa Qaamaatti sagaagalummaan irratti raawwatamte kun maqaa isheetii gaa kanaan dura laallee irraa hundumtillee hawaasi Oromoo illee quba qabaa waajjira gandaa Sheeraa Qaamaa keessatti raawwii kana raawwatanii akkuma kana immoo har'a kan irra jiru magaalaa Koborteessaa fi haadha manaa Saanchoo kan jedhamtu mucaa daa'ima harma hoosistu wajjin mana hidhaa seentee jirti. Koboritti moo Begiitti gaa kuni? Waajjira poolisii Begii keessatti naannoo ji'a sadiitti hidhamuu ishee mana murtii irratti hin dhiyaanne mana tokkotti hin dhiyaanne akkasuma immoo Dasituu Tarrafaa Simaa kan jedhamtu haadha manaa poolisii fi abbaa manaa qabsaa'aa jiranii kan isaan dararaa jiranii har'a waajjiraa keessa illee jirtu. Dhiibbaa dhiigaatiin irratti guddaa keessa jirti jedhanii hawaasa ijaa jira. Daa'imni bakka irratti hafanii isaan immoo roorroo garaagaraa irratti gaggeessaa jiru. Akkasuma gabaa kamsaa koobban irraallee akkasuma beengaa irraallee manni gubataa jira. Mana qabsaa'otaa keessan jedhanii ijoolleen bakkeetti akka irratti gubaa jiru. Rakkoo gurguddaan kan qabate uummata Oromoo mararratti qabsaa'ota seenaa isaanii falmuu fi hiree mataa keenyaa gonfanne jedhanii deeman irratti dhala durbaa isaanii irratti sagaagalummaan gaggeeffamaa jira. Dubartii isaanii irratti sagaagalummaan gaggeeffamaa jira. Manni murtii iddoo mana murtiitti dhiyaataa jiranii qaamni walaba ta'e akka barbaadetti waajjira poolisii aanaa Begii keessa seenee ilaaluu kan danda'u gocha gaafa milillifi harma muraa aannoleetiif akka muraa abbootii irratti raawwate akkasuma uummata Oromoo irratti mana gubuu saawwa isaa dachaasuu waan garaagaraa irratti itti fufanii jiru kun uummanni Oromoo ragaadha. Kanaaf mootummaan addunyaallee keessa seenee waan kana akka quba qabaatuuf jiree yaadaa ture. Ulfaadhaa amma hawwan Oromoo kan torbee lamaan kana odeeffadhe gara nama 1820 ta'uu jedhama. Amma warri sun kan keessaa ba'an jiru moo alaatii namoonni biraan itti dabalamanii jiru? Wanti keessaa ba'u tokkollee hin jiru. Kunoo ganda Kobortaandii keessa kaleessallee seenanii dhukaasallee uummatatti dhukaasanii duruu nama jedhamu tokko nama naafa harkisaallee waa hojjechuu hin dandeenye. Akkasuma namoota garaagaraa fuudhanii gara mana hidhaatti dabalaa jiru malee wanti irraa irra tokko hin jiru. Wanti seeraan gaafatamu tokkollee hin jiru. Mucaa dargaggoo tokko rasaataan rukutanii mannaariyaa keessatti torbee darbee ajjeesan. Kun hawaasi Oromoos biyyis waan argaa jiru. Roobii makaleessaa immoo dhaqanii ganda tokkotti dhukaasa bananii nama harkisaallee naafa ta'e dhaananii fidanii hidhan jettanii isa sanallee irra nuu deebi'aa bal'ina isaanuu ibsaa. Namni kun eenyu jedhamaa ganda kamii qabame? Namni kun ganda Kobortaandii Badruu nama jedhamudha. Wanta inni godhe tokkollee hin qabu yeroo lammaa
rasaasa wanta keessatti dhukaasanii uummata Oromoo duukaa bu'anii akka booyyeetti lagatti gadi laxxaa kan jiranii akkuma kana kaleessallee ganda kobortaandii keessa seenanii raamtallaa wasarruu nama jedhamutti rasaasa dhukaasaa turuu isaanii. Maal goote jedhanii irratti dhukaasuu qaamni dhukaasu kun milishaadha moo poolisiidha moo raayyaadha? Kun humna addaa poolisii Oromiyaatii fi milishaa Oromiyaatu wal qabatee waliin socho'uu dhukaasa hedduu irratti dhukaasaa jiru. Wanti isaan dhukaasaniifis hawaasni beekuu gochi isaan hojjetan gocha dabaa gocha suukanneessaa kan hojjetu isaanii kan immoo tarkaanfii biraa uummata irratti fudhatu isaanii namni tokko ari'amee bosona seena yoo bosona seenu dubartiin isaa hidhamuun ijoolleen isaa hidhamuun kun akka seera addunyaatti mirga dhala namummaa tokko irra sarbamne wanta ta'eef gara addunyaaf illee labsaa uummata keenyaaf illee labsaa nu'uu jennee illee iyya dabarsaa waliif illee dhaamaa deemuun akka lixa wallaggaatti gochi gara jabeenyi raawwatamaa jiru hedduudha. Kana jedhee adda baasee dubbachuu koo duwwaafne namoota sagaagalummaa irratti raawwatame namni gochi irratti raawwatame nama lamni yookaan sadii yookaan 10 yookaan 20 waan jennu hin qabne garuu mootummaan abbaa irree qabatee jira waanta ta'eef akka barbaade raawwatee akka barbaade hidhee akka barbaade ajjeesee akka barbaade irratti raawwatee anatu sii jira afaan kee qabadhuutaa jiree uummata Oromoo dararaa fi rakkina hedduu keessa kan seensisaa jirudha. Egaa maaltu immoo furmaata taasa jedhutti deebinaa rakkoo akka guutuu Oromiyaatti Oromoo mudataa jiru kana kiyaa Oromoon attamitti ba'uu danda'a? Yoo qabsoodha immoo jenne galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa? Maaltu Oromoof Oromiyaatti furmaata godha? Impaayera Itoophiyaa Dimookiraatessuu moo biyya Oromoo Oromiyaa walagoomsuuf kan Oromoon amma ammaatti qabsa'aa jiru isa jedhu irratti yaada keessan nuu kennaa. Dhaamsallee qabaattan dhaammadhaa anasuma irrattan xumura gaaffii koo. Qabsoon uummata Oromoo waan ka'eefi hiree uummata Oromoo utuu murtaa'een Itoophiyummaa yookaan immoo impaayera Itoophiyaa ijaaruun hireen uummata Oromoo yoo murtaa'e sabni mirga isaatiin yoo barbaade waan barbaade ijaarrachuuf waan barbaade beekuu kan danda'u eenyudha saba Oromooti jechuudha. Utuu sabni Oromoo garuu hiree isaa hin gaafatin mirga isaa hin argatin yoo inni gaaffii mirgaa gaafate ati ashabbaarii yookaan immoo diidduu mootummaa kanatti jedhamee rasaasaan ilmaan isaa du'aa jiru ofii isaa du'aa jiru uummanni Oromoo waan barbaade filatee waan barbaade haasa'ee mirga isaa amma argatutti lolli dhaabbii waan qabu irratti hin fakkaatu. Kan maa'isa irratti san dhageessifne haala amtuu Oromoonni Lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa Ona Begiidhaa mudataa jiran qoratuuf gara Ona Begiitti bilbilee odeessa guutuu Oromticha tokkorraa argannee isan dhageessifnedha. Akka waliigalaatti immoo sagantaa keenya guyyaa har'aatiin dhimma yeroo Oromoof Oromiyaa sochii waraana bilisummaa Oromoo WBO fi dhimma akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoodhaa giddugaleessa godhatuun marii gabaabaa Itti-aanaa Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Zoonii Giddu-galeessaa Lixa Shaggar Jaal Jirranus waliin tolfanneef haala hawaasni Oromoo Lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa Ona Begii keessa jirus qoratuuf gara Ona Begiitti bilbilee odeessa arganne isiniif dhiyeessaa armaan baaneerra. Isan dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataayilaa ammaatti nu faana qabaattaniif horaa bulaa isaniin jechaa akka waliigalaatti ammoo haala amtuu yeroo ammaatti Oromoof Oromiyaa mudataa jirutti